ga'umsa kosoo beekaa ga'umsa taana reeda namni gooftaan adeemu humni isaa sombareeda ankaayyoo koon jijjiirumi gooftaa alfinaaf jiraachuu anoo filmaatan bannee itti beekaan filachuu akka waan filmaata bannee alimna dhibbiftaa lubbuun koo arrashinaa dhokannee ni mul'anna gaaf tokko akka waan filmaata bannee alimna dhibbiftaa lubbuun koo arrashinaa dhokannee ni mul'anna gaaf tokko. Jireenya hiikaa qabu utuu nan jiraachisiini hiikaa jiraachuu na barsiise gooftaani filannoon hundumaa caalu kan naaf ta'e Yesuusi har'a yennaa hir'atee nammamsiisuun kunis akka waan filmaata bannee alimna dhibbiftaa lubbuun koo arrashinaa dhokannee ni mul'anna gaaf tokko akka waan filmaata bannee alimna dhibbiftaa lubbuun koo arrashinaa dhokannee ni mul'anna gaaf tokko. Jaalalli isaanaa ta'ee naagalee ta'uu keessa amanachuu konnisuu amma kaasaan eebbisa jireenya koo naaf ta'ee ulaagaa na guuchiise isaaf jiraadhen darbaamu harka isaan na guddise akka waan filmaata bannee alimna dhibbiftaa